Jaaladheen si fudheen gala. Shurrabbeen hin qaarikee geesseen biraa dhufaa garaa koo jabaadhu kaa. Dur ture sirbi, ammaatu jira. Sirba maalii jira ittiin amma sirbi dura kee maal godhu barammaa. Ayizoo yaa shuurisee shaambal dhufee awwaara buqqise. Ayizoo ayizoo ayi duri maal godhu. Dura fe maal godhu inni waan dhumtu dura fe. Shurururu yaa burtukaanee hoo damma waalalaa beetsi fudheen galaa. Yaada kunoo. Kas ture malee dura. Maaltu jira? Qofa waa tokko hin jiru amma. Sirbi na sirba maalii jira? Maali? Waan an qabu gurguree fide. Haati mana osoo deemte ofirraa geggeesse. Maali mana keessaa qoqqojoo maali akka hoolaa godhatu kun? Gudii makooti ijoo kun waardiyyaa makoota akkas ta'a. Gudii dhalate godhee gudii makoodha. Gudii makoo kun ilaalame waardiyyicha qooqa fakkaataa ijoo gudii mala. Ee har'a gudii makoon dhaalee deebi'een ture. Salphataan kun guyyaan akka soqoqaa jiru. Maali kun maali? Gudii mana kun gudii. Salphina malee salphina salphina. Namni guyyaan akka safaa jiru. Harkaan akka rafuuf. Barra isa irraa jiru. Kanaaf isi gashee anu kanaaf isi gashee Gurbaa kanaaf isi gashee. Duutanii ooltani. Bakkaan guyyaa akkas dhiyeessu galgala kan na gochuuf gurbaa. Ani hin ciisu. Eejisooti. Otuu si arguun. Maal taatanii abbaa dhagaa. Maali taa kana caala kam taa abbe? Dhagaa isinitti ni himaa. Dhagaan jira, maali si dhagaa kana caala? Mee jedhame maal si dhaga'u? Ani yeroo dhuftan argaan ture. Atumti. Ee. Anuma. Ee. Anuma agartee. Ee. Akka goote agartee mee? Hi? Ani yeroo ija koo baneen ilaalu ciiseera jechuudha. Tole boo. Yeroo dunuunfadhee immoo ciisu Eh. rafne argaan jira. Argaa jirta. Ee. Yemmuu ciiftu. Ee. Yemmuu dunuunfattu. Ee. Hin agarta. Kunoo amma sa'aa kana mucaan keessan dhufaa jirti. Dhufaa jirti. Dhugaa. Hin agarte? Ee. Hin agarte gurbaa? Ee. Asumatti hin argin ciisee. Utuu immoo hin agarta miti. Kunoo hin jenne. Ayoomis sobe. Abbo, Oh, mucaa ko. Akkam. Nagumaan dhufte? Kan akkatti gammada isaa argite. Hin agarta. Hin agarta miti? Iji kee naga. Abbaa maal taatee? Maal hin taate? Mucaa kanatu utuu rafuu arge irra fuudhaan jira. Utuu inni rafuun arge dhuma godhan arge hin qoqqola jedhe. Kanaaf na jala calliste? Ee kaan. Yaa abbaa kiyya. Inni bar ijji isaa yeroo wal qabatee jiru Tole. sirriitti eega jechuudha. Tole. Simbirri biraan dabartu koo ishee. Hin dabartu. Atu hin beektaa? Nin beeka, yeroo ilaalu immoo Ishoo. arbi guddaan kun osoo dhufe Tole. Eegaa. Kun intala gamna akkasiin qaba mucaa koo. Sila gammadeen ture jetti, maal gammaddee? Qormaata akka wayii ulfaatu takka. Tole. Barnoonni isaa akka wayii ulfaatu. Tole. Inni na qo'achiisee darbeen jira. Eenyumti moo? Isa si qochiise? Hey, an akkasiin seene. Egaa jedhu mee qo'achiiseenis bakka tokko ga'een dhufa. Mee jedhu qo'achiise, mee qo'adhu. Qo'adhu, bakka tokko ga'een dhufa. Anis ijoollee koo jedha. Jedha. Akkam jirtu reeffa sophoqa? Nagumaa be. Jirra homaa Akkamati? Waan jennu kaa, maal hojii keenya hin beektaa, achi kaannaa as kaannaan nama dhiyeessudha hojiin keenya, kana hin beektaa, mee akkam kan kee hojiin? Keenya baranaa kana maal goota itti barri kun jijjiirameera. Baranaa bakki zayitii hiriira. Bakki bishaanii hiriira. Bakki ibsaa hiriira bakki hundumtuu hiriiruma baranaa maali waa'ee baranaa kana maal jireessitti dhiyeessi meesa baranaa kana mee dafee akkamiti jiruuf jireenyi kun. Jiruuf jireenyi maa akkuma beekamu asiif achi kaannaa yoom gatteenye nama dhiyeessu hojiin dallaala keenya immoo ati hin beekta. Mee akkam waardiyaan kee kan ammaa kun akkamni? Waardiyyaan ta'e waardiyyaan kun. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Such a heart, such a soul. And when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth. Abbeen si mufachiise. Ansiif jedhee abbaa kee miti ituu maatii keenya na mufachiise wanti wanti fakkaatu. Ni beeka. Anaaf jecha akka eegduu karra taate ni beeka. Eega malee akka beektu hojiin koo barsiisaadha. Garuu si argachuu hin dandeenye. Galtee miidhama mana keenya maale. Maali ammas ituu abbaan kee jiru eessaa akkamittiin tokko ta'a? Isa dhiisi yeroo fixa. Isa dhiisi yeroo fixa. Ti nu wal gudditu baasne yaadaan ture. Yoo akkas goone abbaan kee gaafa ciisu halkan galee hudheenii achumatti akka inni hafuuran baafan achumatti hudhee wajjeesee. Maali waan isaa? Abbaa kiyya bara. Yoo akkas goone gaafa inni deemu gajaraatiin morma isaa kutee adda isaa baqsee miila isaa cabsee inni immoo ta'u hin dhiyyan. Tole akkasii goone summiitiin ajjeesa. Summii akkamii? Summiin ajjeesuun garuu fuula isaa bokoksa hin dubbatu. Lubbuudhaan tura? Dura hin du'u. Yoo du'u illee hin ka'a. Hin ka'a. Summii nama ajjeesu jira. Ajjeesuu hafee summii. Dura hafe summii nama ajjeesu. Amma hin jiru. Yoo du'e illee hin ka'a dafee namichi. Du'anii ka'uun hin jiru mee? Jira. Ay, ati gawwaadha abba. Nuti mana keenyatti waan baay'ee dabarsineerra. Amma dhalattee giifti. Summiin ajjeesee kutuun kaasa kutuu mucaa obbo maqaa ishee kunoo ishee asii kana maqaa ishee. Ishee duutee Siccaalee. Obbo adde mucaa ishee. Engadda summii dhugdeetu duute. Awwaaluuf yoo jennu itoo awwaasa geessaa jiru. Abbaan koo kunoo dibbinii argu abbaan koo. Amma jirtiira lubbuuti? Kunoo jirti. Garuu bataskaana keessa jirti jedhan achuma awwaalcha keessa jirti. Lubbuudhaan turu malee akkas taanaan. Ajjeesnu kan duraan baratteedha tokko wajjin. Naaf jiraatu. Naaf jiraatu giifti koo waa giiftii koo. Bareeddu koo. Waan nyaatamu naaf xinnoo waan ta'es na gaafatteetti. Barbaadde? Yeroo kaan bari yeroo si faana jiru hin beela'u naan jette turte maal beelofte? Ani gaa kunoo dhumteetti gargaraa keessaa waan jirus. Lakki. Lakki abbaan kun. Abbeetu sila sirrifachiisee naasu sanaa beelofte. Tole kanas teessana sii fidee dhufa tole. Tole. Asuma Bareedduu koo. Bareedduu koo. Eli kun. Atis hin deemtaa yeroo booddee ishees qaagolee ajjeesneetu malittii kana. Malittii keenya kana keessa jalaa jennee barsiisummaan haftee umurii koo guutuu akkattiin kan dabarsee malittii kana argachuu fedha. Yaa Rabbii galata kee. Niitii maaf naan kennine jedhee si dubbachaa hin ture bakka naan kennin. Wanittiin kun kan kootaan. Yeroo ammaa inni tokko xayyaara isa danda'e. Ayi ah. Intala jijjiiramtee dhufte abbaa kee fakkaata. Baga abbaa kee fakkaati. Jaldeessuma fakkaata. Abbaa kee sana maal summiitiin lafa kanarraa dhabamsiisna. Manni kunis kan kee ta'ee nafati. Akkuma walii dubbanne nafati. Gammachuudhaan wal hammannee jiraanna. Wayyoo. Maal jettaa? Maal maal jettaa gurbaa? Anumaa moo? Maal anuma dhaqatti gashee moo? Ati anumaa naa jetta anumaa naa jesta. Waardiyyaan tamalee kunoo kana na godhee siin jedha. Mi'aati ofii waardiyyaa shaggaasaa kan akka abbaa isaatti na ilaalee qe'ee kana akka qe'ee isaatti ilaalee hin beekta. Naaf intala koo qofa jiraata qe'ee amma kana ga'u keessa. Nama shaggaa sana argita laata naa barbaadda. Osoo duraan natti himtee laatte nama akkamii sii fida? Nama akkamii Natuuf dhiyeessan? nyaate sitti muu balleesse sitti muu dhiisuun balleesse. Tuma sitti himeera ta'e. Nama akkamii nama waan gaarii hojjetu nama halkan guyyaas walitti fufsiisee hojii waan isaa hojjetu mana kana akka mana isaatitti akka abbaa keetitti si ilaalee silleeyyuu qabeenyi kee kana seera sii kunuunsee si eegu nama akkamii sii fida seeti ammas rakkoon qabaatin nama cimaasaa nama muuxannoo waggaa dheeraa qabu barbaade sii fida an akka keetii kanaaf immoo dabarseen nama cimaasaa sii laadha. Egaa sitti maddeera. Geggeessin egaa nagaan gali nagaan gali.